osoo addunyaa kana naa kennani fannoo kee morma kee irraa hin kutan morma kee cita malee morma kee irraa hin citu osoo addunyaa kana hunda naa kennani jechuudha. Shaadaa qabachuudhaaf baay'ee of amansiisee kaleessa sagantaa abdii raggaasa irratti kan wassane tole'ee deeme jechuudha. Si galee galata rabbiin as keessatti naa tursiisu hundumti keessanuu obboleeyyan koo musliimaa du'aa naa godhaa yaani sinii galee. Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa Rasuluhu. Dugaan kagabaramu Allah malee akka hin jirre ragaan baya. Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi dhumaa ta'uu isaanii keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan ragaa baheera. Yesuusis ergamaa rabbii fi gabricha rabbii malee waaqa akka hin taanee fi akka ta'uu illee hin dandeenye keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan ragaa baheera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Borumoo achi deebite rabbiin nama sanii nan godhin sii galame garumoo ani amantaa kiristaanaa keessatti immoo wanti irraa hir'isee hin jiru musliimallee dhufe wanti itti dabalee hin jiru amantaa keechaa ba'ellee ani waa kana jechuun hin fedhu amanee amantaan kan dhuunfati ijoollee kiristaanaa akkam kaleessa isaan kabaju arrallee isaan kabaja isaanillee waa jechuu hin fedhan yaani yani summeet no ገብቶሻል waa isaan hin jedhu waan amaallee isaa waliin haasa'ullee deddeebisuullee hin fedhu sii galame amantaa isaanii nan kabajaa fi amantaa koonaaf kabajan wal kabajnee waliin jiraanna oromummaa waliin qabna isaan waan barbaadan naan jedhee amantaa maatiin koo hordofan kanallee waa jechuun hin fedhu beektaan kanaafuu maatii koollee ofitti mufachiisuun barbaadu rabbiin wannan anatti mul'ate kana yaani wannan an arge kana rabbiin akka isaanitti agarsiisu amma danda'etti du'aa nan godha sanarraan kan hafe isin akkas jechuun hin fedhan lubbu kun yaani simmeetii mataa kootii on balleecha dhiifama bakka waan dubbadhuun qabu kanumaan isaan waan barbaadan naan jedhan isaan waan badan naan jedhan jedhee isaan waliin gadi bu'u beekteen kan warra dasoo garaa እኔ መውረድ አልፈልግም ማሬ እኔ አኒ ጊዜ ኢሳን ብራከሲ ኢሳን ሞ ነጀረ ታኒና አረብሰኒ ዋይሳን እንጭጩን ፈዱ ምክንያቱም አመንታን እስላማ እኔ ሴትነት ያወቁበት ነው ገብቶሻል ናሙሰ በረቻ ጅራ ማለ አረበ በረቹት እንጅሩ ናሙሰ ነበርሲሳ ጅራ ዋንጤፍ ዋበ ኢሳን ዋንዱ በዱ ሴትነቴን አውቄበታለሁ ዱበርቲ ተውኮ ነው በረመንታ ጋፈን ሙስሊም ከቸ ሲሄዱ ይችላል አረሜቲራን ቃተ ቱሬ ጅራ ገሩሞ ሻዳ ቀበቹዳፍ ባኤ ኦፈመንሲሴ ከሌሳ ሰገንታ አብዲ ረጋሳ ረቲ ከን ወሰኔ ቶሌኤ deeme jechuudha. Si galee galata rabbiin as keessatti naa tursiisu hundumti keessanuu obboleeyyan koo musliimaa du'aa naa godhaa yaani sinii galee kana nan barbaadu kennuu koo si waan barbaadan haasaa rakkoo hin qabu. Laanis kanuman jechuu barbaade wallaahi akkasi wallaahi caluma jettuu jira akkas wayyaa garuus angaaffii si gaafadhu masii gaaffii akkamii akkamitti qoyi akka islaamummaa qoratu si godhe maayinni hin qoratu duraan namoonni baay'een baruu barbaadu waan ta'eef erga isa deebisteen booda immoo jechi si boojii bakka akka islaama taatu kan si godhe islaamummaa keessaa miikame fakkeenya namaafis hin ta'a waan ta'eef hin bal'isi tokkumarraa akka kan eegaltirra miutiin qabadha akkasin jedhu. maal jedha kana garabbi amma ስሜት እኮ ይብሳችሁ እንደው በስ የምሬ ነው ቅርታ አርግልኝ amma ያቹን በቃ ብቻ ዋን ሄዱ ጀላ በእንጅራ ጀት አብጁ ዳሪ ወን እንደ ያዳዱ ደሞ ኦኬቾ ዋን ሄዱ ያዳዱ ዋን ሄዱ ትጅራ ቤታዊ በአቶ ኮስራፉ አገዲ ቤክቴ ብቻ በእናትሽ እኔ ዋን ሄዱባችሁን ፈዳስ ጉባራት የምሬ ነው ቅርታ አርግልኝ ማሪ si galee jechuun anna bakka shakimiin tokko narraa bu'ee jira ba'aa tokko ba'aa guddaa jechuudha si galee anisuma akkaatee manoo hamaa miti jechuun wanti si gale kana bakka kanan argadhee wanta kana tollatti fakkaachuu dhabee jennaanan kana gaafadhee kan naa ta'uu dideen as keessa immoo kanan argadhe waan jettu jechuun akiit namni tokko ammoo gaafa waan tokko godhuudha jedhu ukaa waan tokko keessa bahuudha jedhu jira meejjennoo wayiitu jira waa argata isa argatte saniin malee jechuun ati nama amantii kana jibbaatu nama dhaggeeffachuurree hin feene barate
dhugaa. Dhaggeeffatuudha man fedhu ture. Garuu rabbi guyyaa qaba lubbuu jechuun guyyaa isaa qaba beekte. Amma namoonni nama laalanii deemanii jirame anammas ati hiriyaa kiyya sumayyaan Zinnaash hiriyaa kiyya. Isin laalee garuu hin dhufnaan isii galame isin arrabsaa ture isinin onnoo jechaa ture. Garuu namoonni nama laalanii deeban har'uma boruma achi deebi'an beeki. Ani isin laalee mitiin bakka. Bakka allar bakka dhaloota kootti deebi'e bakkaan. Bakka itti dhaladhe guddadhe. Bakka itti dhaladhe dhaloota kootti amantaa musliimaatti dhaladhe mee. Bakka waan hedduu ni jirame waan hedduu. Min ልበልሽ በእናትሽ waan hedduu guyyaa kanaa kan guyyaa kanaa kan guyyaa kanaati guyyaan kun kan guyyaa kanaati guyyaan kun kan guyyaa kanaati bayyeqan qanu guyyaa waan tokkoof shaamaa ibsu waa tokko kas gochuun nama salachau guyyuma tokko waan garaagaraa waan gochuun algabbaasha no nama isa godhi maara koo qaba kun barnoota namaa ta'a barmasi maara koo qaba maal jechuun itti qaanfattaa isaanuun qaanfanne bar ani akka ifa godheen dubbachaa ture bar jechuun lubbuu tokko bituu jechuun waa tokko miti bar atamma kanaan booda namoota baay'ee fakkeenya sirraa fudhachuu qaba sirraa kan baratu hedduudha maama sigalee eenyuma gammachiisuuf eenyu gaddisiisuu miti isa rabbii kee bichaa waan ragaa sitti ba'u isa rabbii kee irraa argatu daladda rabbii koo tokkichatti amanee mi kennu rabbii kana keessa jabeessu waan biraa dubbachuun fedhu ni qirtaa arginu sana jechuun barbaadu ani nama illee ofitti mufachiisuun fedhu beeki rabbii kiyatti amanee warri gaafa jarri gaafa maqmaqu jechuudha ስለዚህ hey anu waan goggodhu gaaf tokko gadi yaasuuf hin deemetta ijjiti ani osoo gadi baheen dubbatiin ani waa takka hin dubbanne jalqaba isaantu badee babboo jira kenna ani kana dheen dubbanne nashiidaan gadhiisuu jira waan dubbanne afaan koo keessa wanti hamaan hin baane jalqaba isaanu gadi baanii bobbooni wanni isaan hin jedhini jiru viidiyoo ija namaa viidiyoo maare viidiyoo ija namaatti nama sururu qabdu jedhani viidiyoo ija namaatti miti inshaallah viidiyoo addunyaatti sururu maaliif hin qabaanne isaan fuulduraan duubatti nan deebisani anuu beeka waan godhu ስለዚህ በቃ እኔ ራሴ አቅም ቤካ ነው ዋን ጎጎል ይገሌ ጡጡቃን ማሪን ጃለቱ ጀዴ እናፉ አን ጡጡቃን ጃለቱ ነከበጀን ኢስንን ከበጀ ነከበጁ ባናን አኑ ቤካ ረቢ ኮቱ ኪቸ ተመነ ሚከን ነው ረቢ ከነከቸና ጀቤስ ዋን ብራ ዱበቹን ፈዱ እኔ ይቅርታ አርግልኝ ሳነሳነ ጀቹን በርባል አኒ ነመለ ሙፍቲ ሙፈቺሱን ፈዱ ቤክ አረቢ ከየተመነ ረቢን ከቸና ጀቤስ አመንታ ከነከቸት ግን ደግሞ ይሄ ማለት አልፈልግም ይቅርታ ማረ ማለት ይቅርታ አርግልኝ ከነ ጀዱን ፈዱ እኔ እንጠመኔ አመኔ ረቢን ኢሳን ላይ አቀጀልቹ ሲገለ ያው ነው እኔ ማለት የምፈልገው ያን ጥብስ ልቡ jettee tabarati guyyaarra shaama ibsuun masalacha kenna anu gaafanatti keena beektami nan of sakoitas gabay please ani anu beeka amma raayi anu gaafa sheexanni gonatti ka'ee waan godhu beeka ስለዚህ በቃ አሁን ዘላዛሬ ተይ ልረጋጋ ብቻ ቀስቅሶ የተኛውን በሬ አደረጉት አውሬ የጀዴና ወሪ ጋፋ ጀሪ ጋፋ መቅማቁ ጀቾዳ ስለዚህ ሄይ ጋፍቶ አኑ ዋንጎ ጎዱ ጋፍቶ ጎገዲ ያሱ ፍንዴ መጣ ይችቲ